السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دفتوتا في كبجمتوتا شانالا اس ام توب بغنى كيان دفتن ارى شابي هالان تقول اسنجر سيسا اسمانغا اما اني خرابو في نفانا ترى بكرة شابي قدون اسنجيسا enjoy my second flag. Kanaga atarakana mbite pinto beans yama akasumaga asitile kuno tuna dalalala jira zaitun organik isati kune. Magar tangga tun hinduno fija dagika tanggo sogo sati kunima akuma arka mukhanati hawa jan disti dati kham berobati huntas kes arka julen desa chodo alu marka yir tangga nangga filanan siro dati senen senen jam. Amma ananin fodu de ma kun hundinu ga akuma gartan yugurti de adda adda de kunini mo akuma gartan nyata daimani kan wogga to kogadi akasuma ga khunis anan daiman amat to kogadi ti
akkuma gartan gaa kunniin ammoo koofii adda addaati. Kiitoo koofii jira, neskaafee jira, dankin doonati koofiinis ni jira. Shaayiileen akkasuma jirti. Shaayiinis akkasuma hedduu gosa hedduu jirti. Akkuma mul'atu asitti kunoo gatii qabalaatiin jira meeshaan bite hundaayyuu. Amma gaa shaappii godhee fixeetiin jira. Akkuma gartan kana amma meeshaa kana keessa guuradhe. Akka viidiyoo kana ittiin bu'aartan abdiin isinirraa qaba. Akkasuma viidiyoos laayik godha, sabiskiraayibis godha chaanala kanatti. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagayaan turaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.